Abbaa Maariyaamii kana galcha qoy. Nama barate wayii itti fakkaatu. Abbaa Maariyaam. Nagaa. Akka fayyaa keessanii. Nagaan isinii haa baay'atu. Akkam nagaatu ana warra Amaaraan isiise. Ati sama fayyuma. Jira naguma. Nagaa jirtu fayyuma. Jira galataa Waaqayyo. Afaan Amaariffaa sana naa hiikame. Afaan Amaariffachaamee Maal jettan? maal isuma amma dubbistera? Isuma amma dubbistera. Okay, shigaafi biraa sin gaafadhure. Ay sammaarratti Iyesuus Kiristoos yeroon dhalate osoo hin taane Isaayyaas yeroon fannifame yookaan immoo yeroon harka Yihuudotaatiin gara Maal jettan Yesuus yeroo dhalate osoo hin taane? yeroo warri Yihuudotaa qabanii fuula isaa dhiigaan bade sana dubbate jechuudha. Amma Iyesuus Kiristoos dura osoo hin dhalatiniin dura hin mul'anne ture jechuudha. Akkuma abbaa isaati amalummaadhaan tokko waan ta'eef abbaa wajjin jechuudha. Utuun fannifameen Yesuus hin mul'anne? Osoo ayyaadallee osoo hin dhalatiniis hin jedhu. Osoo hin dhalatin. Osoo hin dhalatin maa nuun mul'anne ayyee? Biyyee. Naatiif waaqayyo tokko miti. Maaliif amma kitaaba raajii jechuun Farhaanin argitanii beektu utuun dhalatiin dura? Ati waaqa miti ka maali? Waaqa miti maa Yesuusis waaqa miti barkan irratti dubbataa jiru Yesuus waaqa miti. Fakkeenya ani Farhaan utuun dhalatiin dura na argitanii beektu naan? Akka ati dura jirtu kitaaba qulqulluu keessatti barreeffamee jira. Osoo hin dhalatiin dura akka jiru. Fakkeenyaaf sin akka dura jirtan barreeffamee jira macaafa keessatti. Ani maqaan kiyya kaafamee hin dubbatamne garuu namni akka jiru hin jira. Maqaadhuma kaafamee kan dubbatame hin jiru Yesuusis maqaa kaafamee hin dubbatamne. Hin jira Yesuus Kiristoos kitaaba qulqulluu keessatti. Inni kakuu haaraa keessatti san booddee Yohaannistu booda raasee malee warri duratti maqaa isaa kaasanii kan haasaan tokko hin jiru kakuu moofaa keessatti jechuudha. Isin fakkeenyaaf maqaan kaafamtanii jechuun maqaa keessan ispeesifikaali isin ta'ee osoo hin taane isinis jalqaba utuun uumamiin dura akka turtan hin dubbata wangeelli. Ani kan hin jedhe garuu isin argee beekan namni utuun dhalatiin isiniin. Galatooma. Amma fakkeenyaaf turuu kiyyaatii fi Yesuus Kiristoos turmaanni isaa yookaan immoo akkamitti wal turtiin keenya garaagarummaa guddaa qabaa jechuudha. Waaqayyo jira gaafa jennu amma akka namaatiin osoo hin taane amalummaa isaatiinidha jechuudha. Akka nuti isa arguu dandeenyu osoo hin taane akkaataa nuti isa arguu hin dandeenyetti kan inni jiru malee akka nuti booda yaada Waaqayyoo keessatti akka uumamnu yookaan Isti Yesuus jalqaba jiraachuu sana agarsiisa. Utuun dhalatiin dura Yesuus jiraachuu sana agarsiisa. hin jira. Ayyeen agarsiisa wangeela irraa jiru. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko mee baasaa dubbisa. Boqonnaa tokko jalqaba sagalee waan hundumaa dura sagalee ture sagaleenis Waaqayyo bira ture Waaqayyo sagaleen sunis Waaqayyo ture jedha. Sagaleen suni waa hundumaa dura ture jedhamuti. Sagaleen sun waa hundumaa dura ture jedhamuti. Sagaleedha kan kennechaa jiru. Sagalee. Ko'ee ka rakkoo qabu katta deemna sagaleen kee dhaga'ama. Yesuus ankan isin Yesuus otoon dhalatiin dura jiraachuu kan jiru maa sagaleedha. Sagaleedhaan kan kiyyamoon isaaniidha jiru sagaleen ni dhaga'amaan jiru. Quraana keessatti anis nam ture ani Farhaan ture sana wal jirtu tokkos. Wal jirtu. Ni jira amma ni jira deebee jira neetworkiin keessan na fakkaata. Kan kiyyadhaayi? Laa kan Ustaz Farhaan. Ustaz Farhaan isin irra bilbilamee jira seera. Isin irratti bilbilame Ustaz Farhaan? Irratti bilbilamee tole. طيب أباك إذا مال جتن وان جتني يسوس دورة جراتشو رتي عبدنا تفكاته يسوس دورة جراتشو رقم مالي رجتن. Wangeela Yohaannis hin kaase Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko طيب maal jedha? Meeree dubbisa jalqaba sagalee ture sagaleen sun Waaqayyo bira ture sagaleen sun immoo ofuma isaatii Waaqayyoon ture jedha. Sagalichi maqaan isaa Yesuus ture moo?
maqaan isaa Yesuus akka ta'e immoo 14 irratti garsiistee dubbistaa. Laa jechuun gaafiin Ustaz Farhaan akkasumatti hin fakkaatu. Maqaan sagalichi sagaleedha. Sagalichi sagaleedha. Ammoo wannaan Yesuusidha. Maqaan Yesuus jedhamu kun muutii irraa kaafadhaa dubbadhaa Ustaz Farhaan yoo deebitanii jiraattan. Inni dhaga'ama Ustaz Farhaan? Bilbilli irratti bilbila. Eeyyuu abbaa kidaan dubbadhaa ayyee. Ennaa sagaleen suni hundumaa dura turuu isaa nutti argisiisa. Amma fakkeenyaaf Yesuus akka ta'e immoo lakkoofsa 14 irratti maal jedha? Sagaleen sun dhufee ofii isaatii maal ta'e jedha. Sagaleen sun dhufee foon ta'e yookaan immoo foon akka uffate nutti argisiisa jechuudha. Sagalee maaliin siin jedha? Sagaleen sun maqaan isaa Yesuus ture moo? Awwa. Ay waa'ee maqaa miti ko amma kan irratti haasaa jirru waa'ee jalqaba turuu isaatiitidha. Jalqaba eenyu turu? Jalqaba turuu Yesuus Kiristoos. Yesuus jedhamaa tureeree suni sagaleen suni Yesuus duraan turee jiraare moo sagaleetu jijjiirame jechuu jirtan? Dubbii maal jedhamtu sin bakka waan namni jedhan dhageessanii sin siyaasa dubbii siyaasa fayyadamtu bakka sin siyaasa dhiisaati Waaqayyo dura jiraaf hin jiru irratti haasaa bakka Waaqayyo Yesuus Kiristoos eega dhalatee Yesuus jettee moggaafta jedhame malee sagaleen durumaa jira bakka Waaqayyo bira eenyu taanaan namni Waaqa argee beeku hin jiru namni ija Waaqayyo argee fuula Waaqayyo argee Yesuus Kiristoos qofadha nus Waaqayyotti kan amannuu fi isa Yesuus Waaqayyo biraa dhufe ammoo gara Waaqayyo nama meeqa wajjin haasofna Ustaz Farhaan yoo jiraattan haasofsiisame xiqqoo maaliif nu battarre sagaleen durumaa jira siniin jedhame miti sagaleen jedhan Yesuus jedhama moo dirqama Yesuus ta'uu qaba xiqqoo dubbadha sagaleen kun neetworkiin isin qabee jira qofaa viidiyoo isin cufame yoo isin hojjate viidiyoo isin cufaa yoo isin hojjatame amma dhagama Ustaz Farhaan niitoorkii kiyya miti ustaaza wal qoyaa niitoorkii biraatu natti seene lama ta'ee hojjeta jennaan akkas ta'a gidduutti daataa fi waayifaayi walitti dhufe akkas ta'a. Eeyyuu tamam haasofsiisa ni dhaga'ama ta'e haasofsiisa. Abbaa kidaan haasofsiisa warri kaan cal jedhaa dhiifama. Abbaa kidaan na dhageessu. Miti bakka karaa seera qabeessa gurraaf sirrii miti namni yoo siyaasa yoo fayyadamu gurraaf sirrii miti bakka namatti tolu. Ati ol sitti kooshi jara waliin haasaa dhiifama. Haasofsiisaan eela yoo gaaffii keessan isiniifan deebisaa. Gaaffii kanaaf immoo deebiin sirrii miti yoo jettanii fudhachuu dhiisuun mirga keessani. Inni gaaffii kiyya hubattaniitu garuu gaaffii kiyya hubattaniitu garuu akkan jedhe namni Iyesuus jedhamu kun maqaan Iyesuus jedhamu kun ergan dhalatii otoo hin dhalatiin dura hin ture maqaan kun. Maqaa isiniin hin jenne amma waa'ee maqaa irratti haasaa hin jirru Iyesuus waa'ee maqaa haasa'u jira kaan waa'ee maqaa haasa'u jira akkan jedhe namni Yesuus jedhamu kun utuu dhalatiin dura ture iyyuu siin hin jedhe maqaan Yesuus jedhamu kun namichi Yesuus jedhamu kun utuu dhalatiin dura hin turedha gaaffiin koo. Miti kaa isa irratti haasaa hin jirru inni siin jira koo Yesuus jechuun amaanuu. Ani moo haasa'u jira. Maal jalqabama waa'ee sagalee dhumatee jalqaba ture waa'ee sagalee miti kan haasaa jiru sagaleedhaan isinis hin turtanii anis nan ture akka sagaleedhaan jechuudha. Anka sagalee son taane Iyesuus maqaadhuma Iyesuus jedhamu kanaani otoo kakuu moofaa keessatti dhufee durbee Maariyaam irraa hin dhalatiin hin ture iyyuu jedhan. Maqaasiin jechaan jiru laamman maqaanis hin jira garuu Amaanuel akka inni dhalatu kakuu moofaa raajicha Isaayyaas keessatti barreeffame. Ganaa ka dhalatu kaanni ganaa ka dhalatu malee ka dhalate miti. Ergasiitii booda kunoo dhaggeeffadhu rakkoo tokko hin qabu sasiifan ibsa. Jalqaba osoo hin dhalatiniin dura Amaanuel akka dhalatu raajichaan dubbatamee jira jechuudha. Akka dhalatu sun. Akka dhalatu. Eeyyee. Kaza barri 5,500 yookaan immoo barri abaarsaa sun erga xumurameeti booda Yesuus Kiristoos rakkoon qabu bara 5 walakkaan danda'aman kalaqoosa Waaqayyootti jechuudha. Barri sun erga xumurameeti booda Yesuus Kiristoos ilaaliga. Yesuus Kiristoos jalqaba turee jira osoo hin dhalatiniin dura akka dhalatu raajiidhaan dubbatamee jira jechuudha. Jalqaba turee wayka sagalee ture sagaleedhaan ture jechuudha. Kanaaf ani immoo kan isin gaafadhe sagalee osoo hin taane Iyesuusumti wanni jedhamu kun hin ture utuu hin dhalatiin durbee Maariyaam irraadha. Akka Iyesuus jedhamee moggaafamu kitaaba qulqulluu keessatti barreeffamee jira osoo hin dhalatiniin dura. Ikkoo kanaafuu Yesuus Kiristoos kan jedhamu erguma durbee Maariyaam deesseeti miti. Laakki duruma qabuudhaan jira. Qoy Silaa'oo immoo maal jedha al tokko Silo'aam al tokko naa obsi. Abbaa kidaan Iyesuus wanni jedhamu otoo hin dhalatiin dura maqaa kun kennameef namni Yesuus jedhamu hin ture. Yesuus jettee moggaastaa kan jedhu hin jiru
Inni yeroo erga dhalatee booddee kan moggaafamu inni Maatiyos Wangeelii irratti boqonnaa tokko irraa kaasee lakkoofsa 18 irraa akkas jedha. Amma lakkoofsa 23 dubbistan. Luqaas Wangeelii irraa boqonnaa tokko kaasee lakkoofsa 26 irraa kaasee dubbistan hin jira. Sanaan isin hin gaafanne yeroo dhalatu Yesuus jettee ni moggaaftaa ka jedhu miti kan isin gaafadhe. San dura namni Yesuus jedhamu Waaqas haa ta'u namas haa ta'u otoo Yesuus hin dhalatiin dura Yesuus ka jedhame kun hin jira tureyyuu maqaa kanaani. Inni kakuu moofaa keessa hin jiru Yesuus kan jedhu jechuudha. Kakuu moofaa keessa Yesuus kan jedhamu kan inni argame yoomii booda Yesuus Kiristoos kan argame. Bataam turama bareeda. Yesuus kan jedhamu kan argame yoomi. Kan argame miti kan dhalatee jedhe. Isu haadha rakkoon hin jiru dhalatee jechuun argame jechuudha. Maa hiikni isaa miti akka macaafaatti. Miti in argameef dhalateen garaagarummaa qaba. Dhalachuun keenyaa fi dhalachuun Yesuus Kiristoos garaagarummaa akka qabu beektaa? Garaagarummaa qaba. Mee akkas taana ishee faarfannaa keessatti boqonnaa 91 lakkoofsa 2 irratti gaarreewwan hin dhalatanii jedha. Maal jechuudha? Gaarreewwan maalirraa dhalatan? Hin dhalatan jechuun maali? Ani gaaffii isin gaafadhe barre. Garaagara waan jettaniif hin dhalate jechuun maali? Amma fakkeenyaaf namni sin dhalataa, horiin sin dhalataa, gaarreewwan hin dhalatu gaafa jedhamu hin argamanii argisiisaa jechuudha. Hin argamanii jechuun maali? Dhalatee miti kaan. Dhalatee fi hiika lama qaba siin jedhee dhalachuun kiyyaa fi dhalachuun Yesuus Kiristoos garaagarummaa guddaa qabaa siin jedhee. Maali garaagarummaan keessan natti himaa? Garaagarummaan keessan. Garaagarummaan keenya amma fakkeenyaaf nam tokko gaafa dhalatu kiromozoomiin dhiiraa fi kiromozoomiin dhalaa erga walitti dabalameeti booda dhiira yookaan dhalaa ta'e dhalataa jechuudha namni tokko. Yesuus Kiristoos garuu sanyii dhiiraa malee ilaal dhaggeeffadhu gaa. Sanyii dhiiraa malee jalqaba sagalee ture sanatu dhufee qulqulleetti dubaroo Maariyaam irra bulee jechuudha. Garuu lamaan keessan dhalachuu miti akkaataa isaatu gargari malee. Ikkoo maarree kaasitti maatan jira. Ikkoo akkaataa isaatu gargari miti. Akkaataa isaatu fakkeenyaaf akkaataa itti dhalantantu gargari malee lamaan keessanuu dhalattanii jechuudha miti. Eeyyee. Hin dhalate jechuun hiikni isaa maali? Akka macaafaatti mee amma gaarreewwan hin dhalatan gaafa jedhamu. Waa'ee gaarreenii miti amma qoyka maalati gaarreen dhiisiitti waa'ee kiyyaa fi waa'ee dhalachuu Yesuus. Isin hin dhalattan jechuun maali? Isin hin dhalattan jechuun maali? Na dhaladhe jechuun ani fakkeenyaaf uumamadha jechuudha. Abbaa kootii fi haadha kootii Yesuusoon dhalate jechuun dhaggeeffadhu ka. Abbaa kootii fi haadha kootii wal bira gahee akkan uumamu yookaan immoo akkan argamu na taasisee jechuudha. Galatooma kana. Maariyaamii bira inda'u gaaffii si gaafadha rakkoon qabu. Yesuus Kiristoos akkuma namaati yookaan immoo akka namaatti dhalate yoo jette namni abbaa qaba haadha qaba. Abbaan Yesuus Kiristoos eenyudha? Ayyee ani akkasiin jenne Yesuus Kiristoos akkuma nama kamiittuu dhalate hin jennaan. Nu musliimoonni illee hin jennu. Garuu akkan isiniin jedhe hin dhalate jechuun ni jirta. Silaa'oon piliis maayikii keessa fadhume nama guddaa waliin haasa'aa jira. Kabajaa illee waliin dubbatu jira. Nu jeeqinaa dhiifama ishee. Hiika isaan beektan jennaan abbaa kidaan jechuun akka qaldii maqaa namaan kennamu kun maara gadha. Tole. Wanni jechaa jiru hin dhalate jechuun tokkodha nuun jechuudha miti. Fakkeenyaaf Addaam hin dhalate yoo jedhame yookiin Hewaan hin dhalatte yoo jedhame tokkodha miti akkaataan garuu Yesuus hin dhalatee fi isin hin dhalattaniin gargarootaa tan akkaataan dhalanni keessanu garuu dhalachuu jechuun lamaan keessanu uumamuu jechuudha miti hiikni isaa garuu. Lakki uumamuu hin jedhu Yesuus hin uumame osoo hin taane hin dhalatee jedhama. Ikkoon dhalatee jechuun hin uumame jechuu miti. Rakkoo tokko hin qabu. Asuma irratti gaaffii tokkoon gaaffii keetti siifan deebisa gaaffii maani jechuudha. Amma fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos kitaaba qulqulluu wangeela Maatiyos boqonnaa 3 keessatti gaafa cuubamu bishaan keessa dhaabbatee abbaan maal jedheen zintuutu wallee isaa fakkara ilmi koo hin jaaladhu kunoo jedhee ilma isaa ta'uu Yesuus Kiristoosiif ragaa ba'ee jira tokko jedhe. Yesuus Kiristoos ilma waaqa abbaatidha jenna nuti jechuudha. Tokko kitaabnis ragaa waan ba'uuf Yesuusis abbaa koo jedhee waan waamaa tureef jechuudha. Amma fakkeenyaaf ati haadha keerra dhalattee jirta. Ati haadha keerra gaafa dhalattu abbaa qabda moo hin qabdu? Qaba. Abbaa hin qabda tokko. Abbaan kee suni si godhate jedhama moo si uume jedhamame? Abbaan kee na godhate jedhama. Eeshi Yesuus Kiristoosii fi abbaan isaa waaqa abbaa erga ta'eeti. Abbaan Yesuus Kiristoosiin in uume jedhama moo ilma isaa yookaan immoo hin godhate jedhama? In uume jedhama. In jedhamu. Akkamitti fakkeenyaaf anaan abbaan shan misin gaafadha. Fakkeenyaaf abbaan koo haadha isaa jaartii isaa faana waan ciisee fi hin godhate jedhama. Waaqayyo eenyurraa godhate? Waaqayyo sagalee isaa gara dubaroo Maariyaamiitti akka inni dhufe dhalatu taasisee jira koo bara. Ilma koo waan eenyurraa godhatee hin godhate jenna fakkeenyaaf eenyurraa godhate?
Maariyaamii irraati akka inni dhalatu yookaan immoo Maariyaamii irraati kan inni dhalate jechuudha. Ikkoo hin godhate jennaare Maariyaam irraa godhate ilma jennaa nuti. Ikkoo ilma isaatiidhaan siin jechaa jira akkoo bara. Ikkoo Maariyaam irraa hin godhate hin jedhama Waaqayyo. Abbaa Kidaan. Nagama. Abbaa Kidaan nagama sagaleen gojo. Indemina wae gaafi kana dhiche kabra wal gaafa nadra. Nagama itti fufa akkasumas. Abbaa Kidaan jirtu? Abbaa Kidaan tu badana fakkaata ade bani Umar kun. Aywa. Nama guddaadha na fakkaata nama yaadasiya. Aywa. Yoo jiraata wal deebisa. Babaun qaban ture jara gaafi hedduu gaafachuu ture. Deebisaan yaa jamaa warri wannaadha. Ni torki jara ta'uun hin mala. Aye Siloomi kana dubbistammoo mee Siloomi kana dubbisa aye. Sagalee nama qabee Abbaa Kidaan ergadha deebisaati yookaan. Ustaz. Sagalee nama qabu fasirraa bu'uun qabaal tokko sagalee nama qabu. Bo'ee. Yoo qabaa kotta rakkoo. Onna deebistu shi dirqama waan ta'eef. Ayye tore. Barreessa deebisee. Tamam. Ayye deebisaan Abbaa Kidaan. Ayye. Kana ol seensiftanii isin bakka Abbaa Kidaan gabbustanii. Way Abbaa Kidaan seensisaa si gabbusee si amaanu erga jedhu. Galeetan jira jechuudha. Indee asumarraa narratti bilbilanii dabaree bilbilli kiyya baay'ee jala waan jiru irraa na baasan. Okay. Ayye tore. Ayye. Mee Ustaz Farhaan wajjin haasoftanii Abbaa Kidaan dhiifama agasii fi siloo aamii kana dubbisamee yeroo takka. Rakkoon qabu asirra. Ayye tore. Wajji itti fuftanii Ustaz Farhaan adeemu yoo gochi inni deebi'e seensisaanii. Tole. Siloo aam jirta akkam nagaadha? Kamsin. Jira alhamdulillah. Ayye atoo waan jettu qabdamee atilleen akkasumatti Yesuus Kiristoos nama guutu jettee amantaa? Andurumaa kaaseeyyuu namuma maatii keenya irraa kaasee maatiin keenya hundiyyuu namuma amantaa kan hordofudha. Haa ta'aniiti garuu namni erga guddatee namni erga baratee amantaa erga barate waan gaarii fi waan yaaraa adda baafatee waan sirrii hin taane taanaan gadhiisuu hin danda'a namni kamiyyuu iddoo hubatee booda jechuudha. Anamma akka maatii kora dhaladhee guddadhee amantaa kotteen guddadhee amantaa nama kamiyyuu nan hordofaa. Waa Yesuus Kiristoos akka nu hubadhetti Yesuus Kiristoos yeroo baay'ee isin warri Islaamaa kun siyaasa fayyadamtu bakka siyaasa amantaan immoo siyaasaan ni kamu siyaasaan ni hoogganamu. Dubbii micciramaa dubbii jallaatiin ni kamu wangeellis ta'e wanti kamiyyuu haqa yeroo haasa'uudha malee. Akka fooniitti saayinsii jechuun miti baayoloojiin siyaasa oguu jettu poolitikaa baantamoo nu ajjeesisuu barbaaddeeti moo poolitikaa keessa hin jirru nuti. No jechi ma siyaasa fayyadamu bukkee qaba waa hin taaneen hiikkatu wangeela bakka Yesuus Kiristoos dubbiin taphattu jechuun siyaasa fayyadamtuun jedhiniiti nu ajjeesisini dubbiin taphattuu jedhi yoo xiqqaate yoo. Inni rakkoo qabu akka hiikkatanitti hiikkadhaati. Siyaasa fayyadamtuu nuun jette booda ammoo namni dhufee gareen shaadaa siyaasa fayyadamte jedheetiin kun dhufee nu ajjeesa booda. Ayye tole ati amma maal yaaddaati? Namni gareen shaadaa erga jedhame gareen shaadaa kun warra namoota amansiisanii gara amantaa ofiitti namoota waaman kana natti fakkaata warra dhugaa bahan amantaa isaanii warra lallabatan natti fakkaata. Garuu amantaa namaa xiqqeessaa waaqa namaa arrabsaa tuffii fayyadamaa arraba jalaa fayyadamaa namni amantaa fudhatus hin jiru namni amanus hin jiru Yesuus Kiristoos. Laa hin arrabsinu arraban fayyadamnu nuti situ dogongora hubate malee nuti arraban fayyadamnu. Maal dhagaan jiru maal Yesuus Kiristoos namadha jechuun tuffiidha lammaffaa immoo Yesuus harree yaabbatee nama kan jedhu nuyi miti bar macaafatu jedha macaafa irratti yaa kennu immoo. Macaafa irraa barattoonni Yesuus illee nama jechaa ni turani macaafni nama kan jedhu ragaa ni ba'a macaafni ni jira macaafa irraa siyaa kennume. Lakkeen hin fedhu waan beekan maal naa godha ifoon beeku na dubbisu. Mee siyaa kennu ani fakkeenyaaf amma
hojii ergamoota boqonnaa lama lakkoofsa 22 bani meeroo takka yoo macaafa biraa qabaate. Macaafni na biraan jiru. Okay. Phexros maal jedhe si fakkaate? Phexros maal jedhe gaafa ummata dubbatu yaa isin yaa saba Israa'el jedhe. Yaa saba Israa'el Waaqayyo karaa Yesuus nama Naaziriit kana hojii dinqiitii fi hojii gurguddaa hedduu hojjeteetiin jira. Isin ammoo isa qabdanii ajjeeftanii dabarsitanii kennitanii akka ajjeefamu gootanii jedhee dubbata. Nama Naaziriitidhaan. Yesuus nama Naaziriit kana Waaqayyo karaa isaatiin hojii hedduu hojjetee jira jedhee dubbata. Yesuus illee ani nama jedhee jira. Ani nama jedhee dubbatee jira Yesuus illee. Beekamaadha kan Yesuus ilma namaati yeroo jedhu maal jette silo'a? Jedhu osoo hin taane Yesuus Kiristoos ani ilma namaati gaafa jedhu an nama ofiin jechuu barbaadu osoo hin taane dhaga'ama. Maal jechuu barbaadee ture? Gaafumayyuu Waaqayyo duraan dursa ani nama jedha bara ani nama akkasiidha jedha ani nama akkasiidha ajjeesuu barbaaddu jedhee dubbata. እና ኢየሱስ ክርስቶስ ilma namaati akkamitti ilma namaa ta'ee biyya lafaara namni jiru hundumtuu maqaa biraan qabu nama malee namni kamiyyuu koottaa nama uume kan jedhe Waaqayyo nama uume namichaaf immoo Yesuus Kiristoos kenname ani ilma namaati kan jedhu ilma nama hundaati hojjechuu ditu jira Yesuus Kiristoos ilma nama hundaati safaraan siyaasa hosiisuu yeroo takka naaf hojii. Galee jira safaraan. Nabiraa mul'atu wajjin jiru ta'u. Hayya tole abbaa kidaan deebi'a tole abbaa kidaan kan duratti isinii deebi'a ergadhaati deebi'a. Guddisaa ka'u safaraan hin gubbaa isinii bakka siiloo'amii kana kaa'ame. Awal gaafa wesi gaafa tu. Ni gaafa ta qoyo takka. Silaa'om. ايوه هتبسيطها يا استاذ فرحان مي يعني في قصيده يعني ما عندي نشاط جرى انا بقرا سواق يابا Baga jiraatte. سكلي اوكي Ay gaaffii isaanii waliin jalqabe xumurrumoo akkam? ka waa'ee ma Yesuus haasofname Gaaffiin jara gaafate ture. yoo barbaade Namni Yesuus Kiristoos jedhamu qaamaaniin ture iyyuu siin jedhe to durbe Maariyaam irraa dhalatiin jedhee gaafatanii ture. Yesuusin malee namni maqaa biraa qabu hin jiru. Itoo Yesuusin dhalatiin duras immoo namni itti waamame hin jiru. Gaafa kakuun galamee fi garuu gaafa kakuun galamee fi amma nuyi gaafa dhalanne dhiira keenyaaf dubara keenya namni beeku hin jiru. Abbaan qofaati koo edda wal qunnamanii nama ulfaa'ee ulfooftee booda mucaan dhalatu kun dhiiradha dubaradha wanti beekamu hin jiru. Maqaan naaf kenname hin jiru. Eegan dhaladhee eenyummaan koo baramee booda maqaan naa kenname. Yesuus Kiristoos garuu otuma Yesuus garuu etuma hin dhalatiin inni duraayyuu jira ka sagaleedhaan hafuuraa waan jiruuf deebee qaama uffate gaafa dhufu maqaa Yesuusitti akka fayyadamuuf dursa kenname malee waan dura hin jirretti argame miti. Yesuus Kiristoos waan haaraas miti inni sagaleedhaan hafuuraa waan Yesuus jedhame maqaan dura kennameef jira mee agarsiis. Eenyu kenneef? Kan dura kenname Yesuus jettee immoo gaaftaa jedhamee hin jiru. Inni kaa durbee Maariyaamii kaa inni kaa durbee Maariyaamii waan ta'eef suni dura dursame osoo hin taane kana ergamaa Waaqayyootu ergaa kana fide rakkoon hin jiru waan ganaa dhalatu maqaa kana moggaasaniif malee kun waan addaa miti maqaa kennuun waan addaa miti tole garuu isa bee namni Yesuus Kiristoos jedhamee waamamu akka jiru beektaa? Yesuus Kiristoos dura namni hin jiru. Yesuus ka jedhamu jira moo hin jiru? Hin jiru. Ayyeesi garsiisaa qoytu san sin agarsiise mucaa tokkosu jedhu kana dubbisee keessatti deebi'a. Tokkosu mee jirta shaadaa jechaa roon fakkaata qoy sitti deebi'a. Shaadaa. Shaadaa. Tokkosu jirta? Haadhoo koo jira. Akka fayyaa keedha? Nagaa galata rabbi akkam. Nagaa alhamdulillah jabaatta? Jajjabaadha aboo akkam nagaa keessanii? Nagaa alhamdulillah. Maal ajajamnu mee? Ustaazii kiyya shaadaan qabachuu fedha beektaa garuu shaadaa qabachuudhaan duratti waan tokko tokko osoo na barsiistanii maal jettanii qabachuuf fedha abboo. Okay. Ati maal amantaan kee? Dur? Waaqeffataadha.
waaqeffataadha. Aywa. Ayye bareeda. Ish. Waa'ee amantii irratti qoshii daqiiqaa muraasa sitti himnuure sammoo. Digaa isa barbaadeen aga tokko waan isin nan beeka garuu aga tokko nan beeka garuu. Waan ispeesifikii kophaatti gaafachuu barbaaddu hin jira wanti gaafannee si ibsuu barbaaddu. Laa isinumti na barsiisa. Ayyee akka walii galaatti wanti si ibsinu. Nuti musliimoonni jalqabumaa kaanee amantii islaamaa kana rabbiin nu kennuu isaati. Rabbiin quraana keessatti boqonnaa 30 lakkoofsa 30 irratti rabbiin ilma namaa kana amantii uumamaa irratti isaan uumee jedhee nutti hima jechuudha. Amantii irratti nu uume kana immoo ofiisaa akka nu jaallate boqonnaa 3 lakkoofsa 19 irratti amantii islaamaa kana anatu sidiif jaallate. Boqonnaa 5 lakkoofsa 3 irratti. Boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irratti immoo amantii musliimaa malee amantiin biraa tokko illee hin jiru jedhee nutti hima. Boqonnaa 3 lakkoofsa 85 irratti immoo namni amantii islaamaatiin adda amantii biraa barbaadu inni guyyaadhumaa sana warra badiinsaa irraatii jedhee nutti hima. Amantii islaamaan adda ala amantii biraa akka barbaadu inni guyyaadhumaa warra badiinsaati jedheetu nutti hima Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu amantii islaamaa jalqaba dhugaa ta'uu isaati kan nuti amannu. Amantii islaamaa kunoo maalinidha jennaani amantii islaamaa kun tokkicha Rabbi tokkicha isa dhugaa sanaaf isa qofaaf sagadu isa qofaaf wanni inni ajaje tolee jechuu isa qofaaf ajajamu jechuudha. Maal islaama jechuun jechuudha. Rabbi sunoo waaqni sunoo isa kami jennaan waaqa uumaa waa hundumaa ta'e isa samii fi dachii guyyaa 6 keessatti uume. Boqonnaa 50 lakkoofsa 33 irratti dhugumaan nuti dachii fi samii waan isa gidduullee jiru guyyaa 6 keessatti argamsiisnee jedhe. Dachii fi samii waan isa gidduu jiru jechuun muktis, dhagaanis, namnis, horiinis, beelladnis wanti hundumaa jechuudha. Allah jechuun isa kanadha jedhe. Kanaaf Quraana keessatti boqonnaa 22 lakkoofsa 5 irratti yaa ayyuhan naasu yaa ilma namaa jedhe laal musliimoota qofan jenne. Yaa ilma namaa isa waaqeffataas, isa yahudaas, isa kiristaanaas, isa kamiinuu yaa ilma namaa in kuntum fi reebin mimmaa khalaqnaakum yoo nuti wanta isin uumne keessatti shakkii qabdan taatanii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Shakkii tokkon godhatina nuti biyyoorraa isin argamsiisne abbaa keessan Hawwaa fi Aadam jalqabaa achirraa isin argamsiisne. Dhiifamaan tokko bilbila kaasa hojiirra jira waan ta'eef dhiifama guddaa. Sani koppii linkii godhaaf baleeyyan. Dhiifama dhagaama sagaleen koo. Jira ustaas. Saniifuu isiniin immoo jedhe jalqaba bishaan irraati yookiin ispeermii irraati kan argamtan. Ispeermii irraati immoo gara dhiiga ititaarratti dhufadhume silaa oom dhiifama sagaleen jeeqaara. Sagalee nyukka'e silkii gadi sagalee kan nasibu. Miyuuti qabadhu dhiifama yookiin yoo lama sibiraa baname tokko cufi. Achimmoo maal jedhe bishaan irraati dhiiga ititaa taatanii dhiiga ititaa irraati immoo foon goone isin dhuumne foon sana irraati immoo lafee isin goone foon xiqqoo sana lafee itti jijjiirre harka fuula waan garaagaraa goone san booddee lafee sana immoo foon uffisnee nama guutu isin taasisneedha Rabbiin Quraana keessatti jechuudha. Ana kan isin uume isin argamsiise jechuu jira. Kanaafuu Allah nuti jenne Allah kan samii fi dachii ilma namaallee uume sanadha. Allah nuti jennu ammallee kan hin dhalchine kan hin dhalanne kan hin nyaanne kan hin dhugne kan hin rakkanne kan namatti hin haajomne kan waaqa biraatti hin haajomne kan ofiisaa iyyuu wanti hundumtu itti haajomudha. Quraana boqonnaa 112 lakkoofsa 1 amma 4tti yoo dubbiste Allahin tokkicha kan fakkiin isaa ka biraadhaa hin jirre kan isa fakkaatu tokko hin jiru tokkichadha bakka tokkicha tokko osoo hin taane tokkicha jechuun kan isa fakkaatu hin jiru jechuudha. Ka biraa kan boodee irra dhufne inni hin dhalchu hin dhalatu ammallee wanti hundumtuu uumamni hundumtuu isatti haajomuu jedhe. Ammas Allah nuti jennu suni kan hin nyaanne kan hin dhugne garuu kan nama nyaachisee obaasudha. Boqonnaa 6 lakkoofsa 12 akkasuma boqonnaa 56 lakkoofsa boqonnaa 50 lakkoofsa 56 irratti maal jedha? Ilma namaa fi jinniillee akka jarri na gabbaraniif na sagadaniifan uume jedhe. Itti aansee maal jedhe 57 irratti maa uriidu minhum jararraa waan barbaadu akka na nyaachisan nu obaasan hin barbaadu. Ammoo ani jara nyaachise kan obaasudha jedhe Rabbiin dubbate jechuudha. Inni nyaata dhugaatii namarraa naajamu, qarshii keerraa naajamu, fuula keerraa naajamu, bareedina keerraa naajamu, dhiigaa ati dhangalaasurraa naajamu. Boqonnaa 22 irratti maal nu jedha? Rabbiin lan yanaala Allah. Rabbiin isinirraa Allahan kun isinirraa hin barbaadu. Dhiiga isin qaltan hin barbaadu. Bifa isin qaltan yookiin bifa keessan hin laalu. Walaakin yanaalu taqwaa.
inni sodaa rabbii qabaachuu keessan barbaada malee kan inni bara abbaa kidaanii nagashaa ol. Inni ka barbaadu sodaa isin rabbiif ajajamtan isin irraa barbaada malee isin bareedaa taatan fokkisaa taatan dhiiga qaltanii dhiiga maal taatan dhiiga dhangalaastan hin barbaadu. Dhiiga nu dhangalaase nu jedhe akkas ta'e wanni jedhamu tokko hin jiru. Nu jedhee du'e wanti jedhamu tokko hin jiru. Waaqa dhugaa akkasiitu jira Islaamaa keessaa jedhee nutti hima. Kanaafuu waan nuti gabbaru Allah nuti gabbaru kan akkasiitidha jechuudha. Kan namaa hin du'e kan dhiiga dhangalaasiif jedheen akkas ta'e kan hin jennedha jechuudha. Hin beena fakkaatanii torkisaa ol deebisaan inshallah ta'e. Amma gara shaadaatti deemna wanni ol deebi'e. Abbaa kidaan tokko tokko barreessaa naatu sin galcha. Abbaa kidaan kaama buutees tokko tokko barreeffadhu. Hin galtu warri kiristaanotaas tokko tokko barreeffataa jiru. Gaaffii si gaafadhu obboleessa ko. Na gaafatte amma gaafachuu dandeessa amma abbaa kidaan galanitti. Garuu silaa waliin jalqabne ture. Yoonni si eeyyamee sitti dhufna dhiifama. Nagaan siniif haa ta'u. Nagaa keetti abdii dhiifama xiqqoo warra jalqaba jiran keessumsiisna ayyee. Warra biraa keessumsiinu silaa oom. Nama biraatti darbu moo jirta? Hallo. Hin jirtaami? Tole. Mee gaaffii si gaafadha. Akka wangeelaatti Yesuus Kiristoos namadha jedha. Okay, dhiifama otochin darbiin Yesuus Kiristoos nama miti naan jettee turte miti maqaan isaa Yesuusii waamamu isa dura hin jiru naan jettee mi? Yesuus dura hin jiru. Yesuus isa Barnaabaas isa mana hidhaa ture sana natti buuf deemta. Isa malee ka biraan Yesuus inni Barnaabaasis ka biraan jira. Innumtu uumama maqaa uumamaa ta'uu isaa baguma isaanu barte. Yesuus inni mana hidhaa ture Barnaabaas sun uumama maqaa uumamaa mitiire Yesuus ka jedhu. Iya ka wangeela irra dobiraatti agarre garuu isa mana isa nuu baasaa gaafa jedhani. Kabiraas itti agarsiisa rakkoon hin jiru kabiraas itti agarsiisa garuu Yesuus ka jedhu kun maqaa uumamaa maqaa uumaati. Yesuus jettee moggaaf ta'e malee amma maqaa uumamaa fi uumaa maal qaba? Jechuun amma fakkeenyaaf Yesuus duratti namni uumama ta'e kun Yesuus Barnaabaa kan jedhamu kun tokko suu kana ol gashaa inshallah. Maqaa uumamaati miti Barnaabaas kun uumama miti. Yesuus inni Barnaabaas jedhamu sun. Ari Indanda'ama maqaa moggaafachuuni. Maqaa isa fakkaachuu miti maqaa baafachuu. Kanaafuu garuu maqaa uumamaati miti Yesuus ka jedhu. Maqaa uumamaa bakka maqaa waaqayyootti waamta jedhamedha. Uumaa addaan hin baasne. Garuu maqaa uumamaati yooti maqaan inni moggaafate tokko suu kana ergeen jira sanis ergaa inshallah. Akkan siin jedhe Yesuus kan jedhu maqaa uumamaa ta'u sana dura nama uumamaatu itti waamamaa ture. Yesuus Barnaabaa kan jedhamu jira kan biraallee Yesuus ka biraan jira siin jedhe. Duraa boorasa waan hin beekuun qaba mani Barnaabichaa fi Yesuus isa kana seenaan isaanii adda ta'uu qaba maal ta'u Yesuus amma umuriidhaan biyya lafaarra yeroo dhufe Abrahaam Yesuus ishi kan Yesuus kana dura jiru si garsiisu Yesuus kana dura ka jiru kakuu moofaa keessa ka ture nama kakuu moofaa keessa ture Yesuus jedhame akka waamu si garsiisu. Amma duraa boorasa maal goona nuti amma Yesuus gooftaa moo gooftaa mirti wallala amma Yesuus kaleessa yoo gooftaa miti maqaa isaa Maqaadhuma isaarraa iyyuu jalqabee Yesuus kan jedhamu maqaa uumamaati maqaarraa kaase maqaarraa kaasee iyyuu malee maqaa uumamaa maaliif gooftaa miti? Maaliif gooftaa miti gooftummaa eessatti dhabe? Eessatti dhabe gooftummaa? Gooftummaa waa'ee gooftummaa isaan jiru waa'ee waaqummaa sitti dubbataara Yesuus Kiristoos maqaan isaas waaqummaa maqaa waaqaa miti innis waaqa miti isin jedhe tokkoffaa abbaa kidaan kana Yesuus gooftaa ta'uu mutti namantaati. Yesuus gooftaa ta'uu kan beektaa waaqa haadhiisu gooftaa ta'uu san beektaa. Anu gooftaadha warra kun hojjechiisaa jiru kanarratti gooftaadhaan. Garee. Gooftaa jechuun Yesuus waaqa miti. Bakka waaqa miti Yesuus. Gooftaa jechuun warra hojjechiistuu yookaan warra bulchitu irratti gooftaa ta'uudha. Fakkeenyaaf bakka nama hojjechiisaa jiru kanatti ani gooftaadha. Gooftaa jechuun hojjechiisaa jiraati. Fakkeenyaaf wangeela keessatti hojjechiisaan tokko saraatinyoota isaaniitiin gooftaa jedhee dubbatee jira jechuudha. Gooftaa ko jedhanii waamanii jirani. Gooftummaan waan namaa kennamu waan namarraa fudhatamu jechuudha. Yesuus Kiristoos immoo gooftummaa isaa akka wangeelli dubbatutti wangeela Maatiyuus boqonnaa 28:19 irratti gooftummaa hundumtuu lafaa fi samii keessatti naa kenname jedhe gooftummaa aaboo. Kanaafuu aaboo kennameef malee waaqa miti inni. Aaboo kan kenneef eenyu jennaan waaqatu kenneef. Waaqni aaboo hin fudhatu hin kenna malee. Kanaafuu inni aaboo kenneef eenyu jennaan waaqadha. Inni fudhate immoo namadha jechuudha. Saniif nuti amma Yesuus Kiristoos namadha akka jennu. Okay, sinamma Allah tamantu Allah kana eenyutu argee dhufe sagalee. Allah kanatti eenyutu argee dhufe inni kana fakkaata inni hojiinsa akkas jedhee kan isa argee dhufe sin amansiise eenyudha sinin.
Fuula addaa kan Isinii argeenyudha. isinii waaqayyo nuti argeera jechuun amansiise. Yesuus. Siloam. Yesus waaqayyo argeera. Oye. Siloam. Argeera maal Obba. Isin natti agarsiisi. Sagaleen Natti durumayyuu agarsiisi isa bira ture bakka hin jedhu. In argeen jedhu Inni waa duraan waa'ee sagalee argeen dubbatume. Waa Yesus isin jedhe Yesus argeera waa'ee sagalee naasofnaan Yesus Kiristoos waaqayyo argeera. Biraa dhufeeyyuu biraa dhufee biratti deebi'eeyyuu biraa dhufas ana abbaat olan baa deebi'ee immoo isa nan fudhaa hin jedhe isumadha. Lakki Dura ammoo Yesus hafuuraan ture. namni waaqayyo arge tokko illee hin jiru jedha macaafa keessatti. Tole tokko Hin jiru kaayee namni argee hin jiru Yesuus hin Maali malee. Yesus nama dha takkaan argine ka Yesus hin argine nama dha bara Yesus. Sigale Yesuus nama maaltu godhe abboo Yesuus ati abbaa kee faadha kee irraati qunnamtiidhaan dhalatte Yesuus Kiristoos durbeerraa kan dhalatee fi maa namni isa haadha sagalee abbaa tura malee sanatu dhalate nama hin hafuura tura jedhamu. sanatu. Silaa'oom namni haadha abbaa malee dhalate nama hin jedhamu. Nama kan inni guutummaan namadhaan. Hayyee akkas taanaan mee dhaqiti Ibroota boqonnaa torba Ibroota mee boqonnaa torba lakkoofsa 3 irraa ilaalmee tokko dubbisite. Na dubbisa booda jedha. Amma si dubbisee si agarsiisu sitti mookiin Malka Saadiqii beeyta. Malki Saadiq qayyadaan beeka. Malka Saadiq abbaa hin qabu haadha hin qabu garuu akka ilma waaqayyoo bara baraan jiraataadha jedha. Amma inni nama moo waaqadha? Akka ilma waaqayyo bara baraan jiraataadha kan isa akkottan dubbisanis. Kanaafuu waaqa moo nama jennaan inni bara baraan jiraata akka ilma waaqayyootti jiraata haadhaaf abbaallee hin qabu hidda dhalootallee hin qabu jedha Yesuus Kiristoos illee hidda dhalootaa qaba. Inni kun moo hidda dhalootallee hin qabu jedha. Hiddaaf sanyii hin qabu dhagaa inni kun kanaafuu maaliif isa uumen beekan. Kanaafuu inni waaqayyoodha moo nama dhareenni? Siyoom Isaan dhagaye waaqa. Siyoom dhagaye. Maayikii cufadhu saami maayikii cufadhu hin jeeqin taraa kee eeggadhu. Tole inni abbaaf haadha hin qabu jalqabaadhuma hin qabu hidda dhalootaa hin qabu ammallee akka ilma waaqayyootti bara baraan jiraataa jedha. Inni waaqa moo nama Malka Saadiqiin kun? Amma isaan waaqumaaf nama sarara maal qabna ani kanan beeku Yesuus koo qofan beekan Yesuus Kiristoos gooftaa koo fi waaqa koo ta'uu isaan beeka malee. Silaa'oon kiyya akkan siin jedhu abbaa koo bareedaa koo amala qabeessa koo amala qabaannaanuu as baatee haasofte amala qabaannaanuu nu dhaggeeffattee taraa waliin haasa'u jirra. Wanni asitti walitti mu jiru dhugaa barbaachadha malee dirqama fakkeenyaaf anarraa uffata kana qabadheera waan hin jireef uffata kana malee qabareedu tokko hin jiru uffanni biraan jiru jedhee ija koo duunfadheen taataanaan uffata kana caala warqii ta'e meeqatu jira jechuudha. Garuu kunis uffata ta'e osoo jiruuti uffata biraallee laalladhe yookiin bitachuus ta'e fudhachuuf illee carraa biraa barbaadachuun qaba sii galee. Kanaafuuti wanni jechaa jirru dhugaa barbaacha dhugaa walitti himuudhaaf erga ta'e Yesuus Kiristoos waan haadharraa qofa dhalateef waaqayyo hin jedhamu. Fakkeenyaaf Hewaan abbaa qofarraa argamte haadha waan hin qabneef isheen waaqayyoodha hin jedhamtu. Maalirra jennaan sun uumama waaqayyoo keessaati. Rabbiin akka barbaadetti nama uume nama argamsiisa. Fakkeenyaaf Quraana keessatti maal nu jedha? Boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti nuti namarraa isin argamsiisnee jedha. Namarraa isa kam? Addaamirraati. Isarraa immoo dubartii isaa yookiin jaartii isaa argamsiisnee jedha. Nuun immoo isaanirraa isin baay'ifnee nuun jedha. Iyyasuusin immoo boqonnaa 3 lakkoofsa 59 irratti abbaa malee haadharraa argamsiisnee nuun jedha. Kun amma haalli 4 faallaan Addaam anaafsiidha. Addaam haadhaaf abbaan qabu anaafsii immoo haadhaaf abbaa qabna faallaa waliiti nuti. Waaqayyo dandeettii isaa agarsiisuudhaaf Addaamiin haadhaaf abbaa malee agarsiise anaafsii immoo haadhaaf abbaan agarsiise. Kun dandeettii isaa guuttate. Fakkeenyaaf Hewaaniin haadha qofarraa abbaa qofarraa argamsiise. Faallaa ishii immoo dandeettii isaa agarsiisuuf jecha Yesuus Kiristoosiin immoo haadha qofarraatti argamsiise. Haala 4 ilma namaa kana uume. Kanaaf Quraana keessatti boqonnaa 42 lakkoofsa 35 akkasirratti maal jedha? Abbaa kidaan dhiifama daqiiqaa 2 qofa naaf isaatti isinitti deebi'a. Maal jedha? Walillahi mulku samaawaati wal ardi jedha. Wanti samii fi dachii keessa jiru hundumtu kan Allaatidha jedha. Yahbu liman yashaa'u inaatha. Abbaa barbaadeef dubartii qofa kennaa dhalal bultii tokko keessatti mana ibsaaf abbaa manaa keessatti abbaa barbaadeef dubartii qofa kennaa jedha. Wayahbu liman yashaa'u dhukuura abbaa fedheef immoo dhiira qofa kenna mana keessatti jedha. Abbaa barbaadeef aw yuzawwijuhum dhukuraanan jedha yookiin immoo durbaaf dhiira godhee mana keessatti uumaa jedha barbaade. Arfaffaadha kun immoo kasadaffaadha. Arfaffaanoo aw yajaalu waaqiimaa jedha. Abbaa barbaade immoo seena taasisaa jedha ilaali. Dandeetti rabbi naafsi haala 4 uume mana tokko keessatti illee haala 4 argamsiisa rabbiin. Tokko dhiira qofa argamsiisa mana tokko keessatti. Takka immoo dubara qofa argamsiisa. Takka immoo durbaaf dhiira wal keessa godhee argamsiisa.
tokkommoo maal godha maseena ishee taasisaa jechuudha. Kun arfatu dandeetti rabbiiti. Abbaa fi haati dhiira qofan argadha jedhanii hin arganne. Takkaa dubara qofan argadha hin arganne. Takkaa immoo dhiiraaf dubara wal keessa dhalche jedhee miti kan inni dhalchee rabbi kenneefi malee. Takkaa immoo namni maseenan ta'a jedhee miti kan maseena ta'e. Kana hundayyuu kan godhe rabbi. Kanaafuu Addaamiin haadha abbaa malee kan uume rabbi. Hewaanin haadha malee kan uume rabbi. Iyyesuusin haadha qofarraa abbaa malee kan uume rabbi. Anaaf sillee abbaa fi haadha irraa kan argamsiise rabbi haala arfan kanaan jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos ilma namaa karaa raajii adda ta'een Waaqayyo isa argamsiisana jennee amananu musliimoonni jechuudha. Akkas abbaa ko. Abbaa kidaan yoo jiraatan itti naasuuf isti deebi'a jaran barbaada waan ta'eef warra ortodoksii kana dhiifama ishee. Xiqqoo ishii lablaba godhe itti deebi'a. Abbaa kidaan jirtu? Dhiifaman argatta abbaa ko jarattu jiru dursee abbaa kidaan kun jalqabanillee ni tokkitu baasanii dhiifama nu godhe. Ayyee. Oh, sini bilbilaa yeroo fakkaata dhiifama. Eeshi. Waa'ee malka sadiqii fi waa'ee Yesuus Kiristoos wal bira qabdee Yesuus Kiristoos Gaaffii jalqabaataa deemnu kanaaf sin gaaffii wayii qabannee jira koof keessan sana finnee asaa dhufnu dhiifama waliin kan sila irra dhaabne irratti. Akkasii wayyo. Rakkoon qabu itti fuuna. Eeyyee. Waa'ee argamu irratti haasa'aa turre anaaf si argama haadhaaf abbaarraa argame abbaan kee haadha keerraa si argatee naan jettaniimi. Eeyyee. Ishi Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoosiin durbee Maariyaam irraa argateen jedhama. Argate osoo hin taane fakkeenyaan sii kaase waan ilaamu fakkeenyaa. Ishi maal jedhama mee natti himaa maal jedhama? Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoosiin durbee Maariyaam maal godhe jedhama? Maal yoo dhaggeeffanne malee deebiin. Ishi sin dhaggeeffadha rakkoon qabnaa deebisa. Waaqayyo Iyyasuus Kiristoosiin durbee Maariyaam irraa maal godhe jedhama? Adeekoo fakkeenyaan siif kaase waa'ee namni namarraa dhalachuu Iyyasuus Kiristoos abbaa qaba gaafan siin jedhu abbaan isaa yookaan Waaqayyo abbaan akka namaatti argate osoo hin taane ilma isaatidha. Sagalee isaa ture waan ta'eef sagaleen isaa kun immoo dhufee namarraati dhalate. Abbaa waan ta'eef hidhuume hin jedhamu jechuu barbaade. Maal hin jedhamu? Ilma isaa waan ta'eef hidhuume hin jedhamu. Maal godhate jennare? Maal godhate jennare? Ilma isaa. Maal akkamitti dubbadhaa? Sagaleen kiyya jira? Jira. Maal godhate jennare hin dhuume hin jedhamu argate maal godhate jenna tole. Durbee Maariyaam irraa maal godhe jedhe? O imba irraati bahe Yesuus Kiristoos abbaa irraati bahe jedhama. Eenyurraa? Abbaarraa isin gaafanne. Abbaarraa isin gaafanne durbee Maariyaam irraa maal godhame jedhama? Ni dhalate. Durbee Maariyaam irraa abbaanu maal godhe durbee Maariyaam irraa ta'e? Abbaarraa bahe dubroo Maariyaam irraati dhalateen jedhe. Ikkoo kanaafuu abbaan gahee tokko hin qabu durbee Maariyaam keessatti? Sitti maatan jiraam abbaarraa bahee dubroo Maariyaam irraati dhalateen jedhe. Ikkoo abbaan kuni gahee gadameessa ishii keessatti gahee tokko hin qabu? Hin qabu maal gahee hin qabu gaafa jettu amalummaan isaanii tokko waan ta'eef abbaa wajjiniin tokko waan ta'eef ekkona dhaggeeffadhu ka amalummaadhaan tokko waan ta'eef amalummaadhaan tokko erga taaniiti amallee kan biraa waan hin qabneef abbaan ilma isaa irratti aaboo kan biraa yookaan immoo gadameessa dubroo Maariyaam akka inni keessa buluu fi gahee kan biraa jechuun gahee ilmi yaadu irraati yookaan immoo gahee fedha ilmaa irraati waan addaa tokko hin qabu. Abbaan gahee tokko hin qabu jechuudha durbee Maariyaam gadameessa keessatti. Gahee hin qabu gaafa siin jedhu amalli isaanii tokkodha akkoo bara. Ani waa manaas hin gaafanne gahee durbee Maariyaam keessaa Yesuus argamuu irratti abbaan gahee qabamoo hin qabu? Gahee akkamii? Gahee ma fedhe haa ta'u qabamoo hin qabu gahee? Lakki gahee akkamiin jedhe akkoo gahee sana danaa baasi kan siif ibsee jennaanii. Jechuun Iyyasuus ishee irraa dhalachuudhaaf Iyyasuus durbee Maariyaam irraa dhalachuudhaaf gahee qabamoo hin qabu Waaqayyo? Innumtiyyuu Waaqayyo dhawee waaqa sakamtu gahee irratti qabare. Okay, Waaqayyo inni irraa ba'ee dhufe sun Waaqayyo inni irraa ba'ee dhufe sun inni isin irraa ba'ee dhufe jettan sun gahee qabamoo hin qabu durbee Maariyaam irraa dhalachuu irratti? Elaa Iyyasuus Kiristoosii Maariyaam irraati kan inni dhalate qaama adda ta'eenidha akkoo bara. Qaama adda ta'e gaaffiin koo kana miti qaama adda ta'e immoo miti gaaffiin koo Waaqayyo inni irraa ba'ee dhufe sun durbee Maariyaam irraati Iyyasuus Kiristoos bahuudhaaf gahee qabamoo hin qabu?
Abbaa Kidaan? Sagaleen kiyya nagaama. Nagaama. Isinitti bilbilaa fakkaata dhiifama. Narra bilbilamaa jira Ishi amma hoo nageessume? Nan dhagaa amma nan dhagaa. Hayyee durbee Maariyaam irraa Yesuus dhalachuudhaaf abbaan gahee qabamoo hin qabu? Gahee ati jettu kanatu naa galuu dideef koo bar gahee maaliiti dhaan Gaheenuma jedhe. Yesuus Kiristoos garaa Maariyaam keessaa bahuudhaaf yookiin Yesuus Kiristoos garaa ishii keessatti argamuudhaaf gahee qabamoo hin qabu Waaqayyo Abbaa? Gahee sanatu naaf hin galle gahee maaliitidha? Akkam jedhee isinitti maree gahee uumuus haa ta'u, gahee dhalchuus haa ta'u, gahee waan fedhe haa ta'u, gahee tokko qabamoo hin qabu. Miina afaan Amaariffaatiin yeraasu miina allee wayisa illa'u. Ara ijoollee keessanii harrafaa jedhanii mee narra bilbilaa jedhanii asuma keessa taa'anii jechuudha. Ijoollee keenya moo ijoo maal godhaa itti bilbiltu ijoollee hin bilbilin ijoolleen keenya lakkoofsa keessan isaa fidan irra isin agarreeyo. Hayya. Een jira lakki baay'oorra jira bilbilli kiyya. Baay'oorra jira ittiin bilbiliinaa gaa dhugaa ta'e ijoo ittiin bilbiliinaa please. Yoo dhuguma ijoollee musliimaa ta'an rabbiin sodaadhaa ittiin bilbiliinaa. Tole itti fufaa. Dhugaadha. Hayyee. Gahee Waaqayyoon inni irraa bahee dhufe durbee Maariyaam garaa ishii keessa bahee seenee bahuudhaaf Yesuus Kiristoos gahee qabamoo hin qabu? Gahee uumuu hin qabu tokko jedhe ofii isaatiiyyuu uumaa waan ta'eef abbaa wajjin wal qixa waan ta'eef jechuudha. Amma fakkeenyaaf Yesuus gahee tokko qaba uumama isa hin taane gahee qabamoo hin qabu Waaqayyo. Innumtuu waaqadha ko waaqa isa kamtu gahee irratti qabaree hin jedhe ko bara. Kanaaf Waaqayyo mata ofii isaati garaa ishii keessa seenee baheera. Ilmi isaa eeka waaqatu dubaroo maaramii garaa ishee keessa bulee dhalate. Okay, Waaqayyumatu dhaqee garaa keessa bu'ee dhalate jechuudha. Kanaaf Waaqayyo biraan jiru jechuudha isa garaa ishii keessaa malee. Waaqayyo kan biraan hin jiru waaqa sadii hin qabnu nuti waaqa tokko qofa qabna bara. Kanaaf Waaqayyuma isa jennu sanatu dhufee durbee Maariyaam garaa ishii keessa seenee bahe malee Waaqayyo biraan jiru miti naanni garaa keessa jiru. Jiru eessa jira ree? Waaqni kan biraan keessa. Tole Waaqayyo yeroo garaa ishii keessa ture sanatti eenyutu addunyaa kana astadaadaraa ture? Lakki Allah yeroo arshii irra jiru si jammare eenyutu biyya kana bulcha qoy. Rakkoon qabu sinii deebisa abshira. Sirriitti sinii deebisa. Kana naa deebisa. Yeroo Yesuus Kiristoos yookiin Waaqayyo inni tokkichi sun garaa keessa jiru Waaqayyo isa kamtu immoo astadaadaraa ture? Sagaleen kiyya jira? Sirriitti jira. Abbaa Kidaan. Ayye yoo ulfaate kanarraa darbu ayyee gaaffii biraaras ni darbu. Waaqayyo garaa tokkollee. Okay, jirtuudha. Narra bilbilamaa jira malee waan narra siniif darbuuf hin qabu. Jiraannaan moo naa deebisa? Narra bilbilamaa jira dhiifama. Ela waaqa jechuun iddoo hundumaayyuu hin jira jechuudha. Waaqa jechuun iddoo hundumaan jira. Dhalaa abbaan Daawit maal jedhe si fakkaata? Yoon bishaan keessa seene bishaan keessa hin jirta. Bakkitti si jalaa deemanii dhokatan hin jiruu jedhee jira. Kun hin mul'uba kullee yookaan immoo iddoo hundumaa guutuu ta'uu isaa nutti argisiisaa jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos Waaqayyo garaa Maariyaam keessa taa'ee addunyaa kana bulchaa ture jechuudha. Garaa Maariyaamii qofa keessa miti ko bara addunyaarra ture malee. Adduu hundumaa ture raba. Maa gadameessa ishii keessa seene naan hin jenneessin? Maarree qaamaanidha ko kan hin dhalataa jiru. Maarree qaamumaan Waaqayyo qaamumaan ishee keessa seeneetu addunyaa kana astadaadaraa ture miti bulchaa ture. Garaa ishee keessa Maariyaamii ishee keessa bule sana iyyuu uumaa ishee dhaqoo bara. Tole galatooma Waaqayyo garaa Maariyaam keessa taa'ee yookiin gadameessa Maariyaam keessa addunyaa bulchaa ture. Tole galatooma fixeera gaaffii kana. Maal jedhaa